Maaliif waa'ee sheexaanaa fiddu garuu? Namichi kun hunda namaa cufe jira birrii koo. Rabbi isin haa qajeelchu. Wallah. Kiyyaa jabalisa akka sana intala sana wajjin jechuudha. Burraaqee jedhe iyyuu waan tokko gochuu hin dandeenye isin. Maal keessanis Shayxaana isa faaraa. Maal keessanis viidiyoon baheera Shee Mubaarak. Keessanis baheera maa hanga fide dhokattan. Viidiyoo maali? Viidiyoon keessan baheera kan isin laa mataa kana qotan laal. Ilaal. Baheera maa nu bira gaheera. Eenyu? Eh? Allah Allah dhiisi mubeen takaraakkarini. Dhiis duruu allee dhiis. Appii jira appii nama Abbuu dannasisaa tii jira. brother. Dhufanii ani daansiidha yeroo hin qabu nan nan saalfadha hin dannasu. Ta'u inji inni gaafa sana utaalaa dhuunyi inni. Inni gaafa Egaa- sana isa hidhamuudha jedhee sana laa ustaaz. Dhugaa sana ta'uu namoonni. Eh? Dhugaa sana Maal ta'uu jedha? namoonni. Kiyya maal jedha? Atachii maal goota? Maal goota? Namni si balleessitee itti mubee. Ilaa ilaa Hamzaa Hashimi bakka nu dheennu hundatti nu wajjin jira baay'isawee namanin. Keessattuu ijoollee jara karaa gamaa dhufanu sana jechuudha bakka nuti jirru jiru namanin. Gaafa sana fooqii gubbaa sun jira beektaa matu Mubaarak. Wayyoo! Beektaa matu. Harkeessa hin jiru mubee. Warra balkaabaa Hamzaadhaan erga wal arguu dhiisne jechuudha. Ergii gaafa hoteela keetiitti wal agarruuti Hamzaa argee hin beeku ani. Sirbeen beekus sirbuufis hin jiru. ani. Shufeerota keessa salphisaa bitaa mubee. Dhagai dhagai Mubaarak Mubaarak dhagai kiyyaa. Milikkitaa jechuudha Mubaarak gaafa sana si arrabsee dhaggeeffadhu ilaa dhaggeeffadhu. Waa'ee baajuu si kaasee jechuudha gaafa sana nan dhaggeeffataadhaan. Si galee? Ati kiyyaa baajuu dhiftu maa dhufte arrabaa dhukkee ilaal kunoo. Arrabaa dhukkee sirraa kaasee ana ammas argitanii? Waan achi hin jirre seetanii waan akka ta'in an ammas CID keessa nan eessa akka teessanii fi maal akka dubbatan and ba'and eessa kan jiru beektu mas hin gaafa sana. Eh? Mucaa arrabsitee irraa gattaa ududdee eenyu irraa si qabe beektaa kiyyaa irraa gaafa sana. Bayas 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 kottu kottu bayas Baasaa viidiyoos. baas baasas baas baas baay'een jedhe baas bayes bay. Ilaa kun hojii isaa beekamu barakillaan. Wayoo fudhuu jammaree baasaas. Ammas taanaan Mubeen baatu as. Mubee as bay. Ammas taanaan. As bay. Ammas taanaan ammas taanaan baajuu irratti wanti tokko waan tokko arguun barbaadu. As bayii siin jenne viidiyoo maa cufatte as bayi. Yeroo gaarii qabaadhaa irratti Ustaaz ee Ah. ila ijoollecha dheedhii gaara keessanii sana jechuun ila bakka bakka isinii hin malle hin dhaabatinaa ila namni ila amma fakkeenyaa isinii Bakka bakka akkasiin dhaabattanu miti. Jarroo maal gochuu Ustaaz bakka Abaazar kanaa waan sana baaftaniittu Eh? Ustaaz Abaazar Naa dawwalennaan naa dawwaluun dinne. Ayyee. Kennaan tiraa keessan Ustaaz Abaazar. Bilbila keessan na ergaa Maal jettan? Amma sidii dawwala. Bilbila keessan naa kennaa amma sidii dawwala. Hin qabda hin qabda yoo dagatte malee. Okay, jechuun bilbila sana na jalaa badee masmarri qoistiin allaala. Qafarree waa fi malee wallaahi masmarri na jalaa badee naan hin baase ustaaz. Kalaas keessaan si ergaa lakkoofsa kee. Ay ustaaz Abaazar kana wallaahi rabbuun tinaa fadhi barsu malee. Si jaaladha bar dura na jaalatta atillee amma xiqqoo isii haga Dubaay hin dhayxe kana xiqqoo. Maalan godhe maa? Adda galta namni garuu mubee waa ta'ee naan namni nuti awwala gaafannu akka Shee Hamzaa ta'e beeytanii meef qeensummaan irraa haa ka'u qeensummaan mubee irraa haa ka'u. Alhamdulillah. Akkasidha. Wallaahi waan biraati miti Biyya keessa qeensummaan irraa haa ka'u Shee Hamzaa walii gayyaana. Mubee. Ustaaz Abaazar nan qaba lakkoofsa keessan dhiifama bakka kun argadheera. Isiniin dawwala. Qeensi yoo irraa qeensummaan yoo irraa ka'e namni nuti gaafannu Ustaaz Hamzaadha. Akkas. Kabajamtoota jaallatamtoota keenya. Kiyya ammas taanaan ammas taanaan baajuu irratti nama tokko inni su'an. Subhaanallah. Ay, Si Ah. sababa keetiif sababa Iskindiriin jechuudha. Eh? Ijoollee miila diddoo diddootii wajjin dhaqee bakka hin taane dhaabadhee maqaan koo haasa'ame. Siggir elloom kabaja keessaniifi kun. Ana baxabbate jedhani gaa anatu baxabbate jedhani gaafa sana mee maaluma Laa itti gaafa sii sana. miti. Sii miti ijoollee isa sagaxee dheen gaddareef mana ijaazaatii gadi ba'e shufeerii godhattee isaati dhuftee nu balleesse malee. Udaan udaan jechuudha sirriitti supparmaarkeetti dhaqee as beezaa sirriitti bitatee hin beekne nu fuutanii nu fuutanii katamaa dhuftanii. Wallaahi rabbi si haa qajeelchu. Yaa rabbi qajeeli nuti sirka yaa rabbi gooftaa koo gooftaa gooftaan qabu. Hojii masiidhaa qarshii 1000 namni fula kennamaaf. Nyaata isaan irraa Ustaaz Hamzaa isaaba keessan booddee achi tassabadhaa. Ummatoo amma geema taphachuun Maal naqaara. jetta maal jetta mube? Isiniin dubbisa keessaa waatsaappiidhaan isin dubbisa. Lakkoofsa ittiin bantan na ergaa. Hayyee. Hayyee ishee hayyee. Ummatoo yeroo gaarii qabaadhaa. Isinin Mube jaalladhaa. yalla. Laayivii Saatiin geemii geera bar kolfuu inni isin eegaa irraa aslii wajjinii. Saaduu koo ati yoom viidiyoo baate naan si ilaalaa. Innaan illaahi maal jechuudha na beektaa bar shuuf. Baarinii kotta Wallee. dheessi kadhadhee dadhabee na zaree ta'an jiru ana. Na kadhattee hin dhabdu inshaalla. Nan dhufa. Maa sitti meera bari waan addunyaatti dhiisi akiraattin si arga jedhe. La hawla walaa quwwata illaa billah. Akka kanamu. Eega si kadhadhee na dhabe kottuu viizaa kee Ustaaz. hojjechiisa birrii narraa iyyisiin jennaan ati baariin fudde yoon addunyaatti dhiisi akiraatti si arga. Ustaaz maal jettu kana naa jecha kana jabaatu. Yoom duniyaatti arguu dhiisu akiraatti si argaa. Ustaaz maal jettu kana. Wallaahi saadaan duraan mutanaqqiba turte niqaaba godhatti. Mubaarak sii kan niqaaba ijoollee irraa yaasaaru. Wallahi takkaa iqaabee hidhadhee hin beeku. Niqaabee hidhadhee suuraa ka'uu jaalladha malee. Hin dhiifte niqaaba? Uumama Laa laa kiyya laa niqaabee hidhadhee hin beeku waan. Ustaaz maal godhe qoy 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 saadu Niqaabee maalan godhe ani. hidhadhee suuraa kee profaayilii Jaalala kaachuu natti guddina tola yaadee ustaaz akkas jaalala malee niqaabee guddina hidhadhee hin beeku. yoon duniyaatti sin argine akiraatti si argaa biizaa si hojjechiise tikeetti si daddaa kottu baaranitti na argee diibee na argi deebii jette. Yoo Mee kana wallaahi taane jedhi immoo mee mee wallahi akka jette dhime. Wallaahi kunoo. Saada akka jette. Qoy qoy saada akka jette. Mee wallaahi jedhi mee mee wallaahi jedhi mee. Wallahi dhafadhaan xiqaata guruuppii dhannee nama meeqaan jenneeni baaranii kottannaan nan dhufa jedhe guyyaa isaa wallaalle bara. Qoy saada. Waan ofii jawwee. Saada. Saada Wayyee. waan tokko si gaafadhu. Amma mucaan kun nama haadha manaa qabu. Maa sitti heerumnan Qoy qoy saada jenneen. qoy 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 aante qoy. Obboleettiidha obboleettiidha bakka Qoy obboleettiidha. qoy taragaa gasi obboleettiin kan kee kan garaa kan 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 musammaaniif wanni argatu Obboleettiidha. obboleessu aante aante relax brother. Saadu amma Wayyee. Mubaarak wanni inni Saadu bu'i saadu kottu bu'i bu'i saadu. Saadu bu'i.